الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، فمعنا اليوم السؤال 28 و29 و30، الأجوبة المفيدة. Kitaaba kana irraa gaaffii sadi wahii wallaallata waan ta'e jennaan sadanuu wal duuka ilaalla yoo Rabbi fedhe. Gaaffii sadi, gaaffii 28ffaaf, 29ffaa fi duuba 30ffaa jechu. Gaaffii kana sadan wal faana ilaalla. Gaafataan sheekha maal jedhee gaafate? قرأت كتابا اسمه منهج الأنبياء في الدعوة إلى الله لمؤلفه محمد سرور بن نايف زين العابدين، قال فيه: نظرت في كتب العقيدة فرأيت أنها كتبت في غير عصرنا، وكانت حلولا لقضايا ومشكلات العصر الذي كتبت فيه، ولعصرنا مشكلاته التي تحتاج إلى حلول جديدة، ومن ثم فأسلوب كتب العقيدة فيه كثير من الجفاف لأنه نصوص وأحكام، ولهذا أعرض معظم الشباب عنها وزهدوا بها. Gaaffii kan 28ffaa kun akkana jedha. Sheeka gaafate akkana jedhe: قرأت كتابا, kitaaba tokkon qara'e, maqaan kitaabichaa منهج الأنبياء في الدعوة إلى الله jedha. لمؤلفه, kaa'aa kitaabatiif kan ta'e, abbaan kitaabicha kaa'e jechu Muhammad Suruur ibn Naayif Zayn al-Caabidiinaadha. Isatu kitaaba kana kaa'e. Nama kanatu duuba kitaaba kana keessatti maal jedha? نظرت في كتب العقيدة, كتب عقيدة كان لاليتا، فرأيت أنها كتبت في غير عصرنا, kutubni aqiidaa kun yeroo keenya maletti barreeffamte jechuudhaan arge jedha. Duuba yeroon kutubni aqiidaa barreeffamu kun yeroo keenya kanaa wajjin wal hin fudhatu, yeroo keenyaa wajjin wal hin simatu. وكانت حلولا لقضايا ومشكلات العصر الذي كتبت فيه, kutubni aqiidaa amma jirtu kun seeraa fi takka xukmiidhaa fi rakkina yeroo keessa barreeffamte sana jiru, rakkina achi keessa jirudha, rakkina yeroo sanaa duuba xukmii yeroo sanaa hiikaa turte jechuudha. Duuba kutubni aqiidaa hamma lafa jirtu kun kan yeroo keessa barreeffamtu, xukmii yeroo keessa barreeffamtu, rakkina kan yeroo keessa barreeffamtu kan yeroo sanaa kan hiiktu turte. Rakkinni yeroo sanaatiif rakkinni yeroo keenya amma ammoo garaagara. ولعصرنا مشكلاته التي تحتاج إلى حلول جديدة, yeroo keenya kanaaf immoo duuba rakkina tu jirti, rakkina duuba gartanii hiikaa haara kan haaja'amtu jechuudha. Rakkina sana hiikuu, rakkina qabna yeroo keenya kana, rakkina kana immoo duuba rakkina duraaniitiin adda waan taateefu hiikkaanis hiikkaa duraa osoo hin taane hiikkaa haaraa wahii kana nu barbaachisa. Kanaafuu kutubni aqiidaa gaafa duraa hin hojjetu. Argite, kutubni gaafa duraa barreeffame sun hin hojjetu, har'a ka biraa nu barbaachisa. ومن ثم, كنمافو، فأسلوب كتب العقيدة فيه كثير من الجفاف, kanaafuu duuba goggogina hedduu qaba. سبحان الله, goggogina hedduu qaba, kalimaa kufriiti bar kun. لأنه نصوص وأحكام, maaliif goggogaa ta'e? Nasiidha, أحكام, قال الله قال رسول الله عليه الصلاة والسلام, أمو أحكام kun واجبة kun حرامة كان لفا كامكم. ولهذا أعرض معظم الشباب عنها, irra hedduun shabaabotaa kanaafuu irraa garagalee, وزهدوا بها, irraa dantaa dhabee akkana jedha. Namtichi Muhammad Suruur ibn Naayif Zayn al-Caabidiin namni jedhamu kun akkana jedha kitaaba kana keessatti jechuudha. Egaa inni bari Muhammad. Suruur ibn Naayif Zayn al-Aabidiin namni jedhamu kuni mu'assisa Suruuriyyaati. Suruuriyya firqaan jedhamtu namticha kanatu bu'uuresse jechuudha. Namticha Muhammad Suruur ibn Naayif Zayn al-Aabidiinaa kanatu bu'uuresse, isatu hundeesse. Inni jinsiyyaan isaadha Suurii, warra Suuriyaati, warra Suuriyaati. Eegasii duuba gartanii wallabbiin biyya sanatti argame jennaan kara Makka duuba dhufe. Makka gaa warri Makka duuba nama diinii kana diiniidhumaan miidhame jedhaniiti bar ni hammatanii. Hayyee, eegasii wanni argame gaa bar barsiisaa ture Makkattuu jechu, Makkattuu barsiisaa ture. Amma namtichi kun dhaloonni isaadha bara 1938 dhalate jedhan. Tol, biyya Suuriyaa keessatti jechuudha. Amma gaa Suruuriyyaa warri jedhamtu xaa'ifatun min atbaa'i haadha rajul, jamaa'aa namticha kana hordofanu jechuudha. Kaa duuba innummaanuyyuu an jamaa'aan qaba, hordoffaa nama na hordofu nama hedduun qaba jechuu hedduu dubbataa ture jedhan, hedduu dubbataa ture. Waahii jamaa'aa kana irratti dubbiin jiru hedduudha, laakiin jamaa'aan kun hizbun bid'iyyun mukhaalifun lissunnaa jedhan. Jamaa'aa jechuudha gartanii warra mubtadi'aadha, sunnaa warra kaallafee jedhe. Jihaa jumlaatti yeroo laalanu salafiyyiidha jedhan. Zaahirri jaraa kun zaahiriyyi, zaahirri jaraadha salafiyyi, baaxinni jaraa immoo ikhwaaniyyi. Irra keessa kana jubbaa sunnaa uffatanii keessa isaanii immoo maaltu jira? Keessa isaanii duuba gartanii ikhwaaniyyummaa jira jechuudha. Gaafa duraa bar gaafa biyya Suuriyaa jiru sana, gaafa sana inni ikhwaana ture, gaafa sana ikhwaana ture jechuudha. Eega biyya Makkaa dhufee jedheeyyii eega aqiidaa salafaa kana immoo bare eegasii jechuudha. Kaa duuba jarri kun warra hamaadha, bakka dhaqan fokkaachuu qabani waan ta'aniifu irra keessa sunnaa mul'ifatan jechuudha. Keessoo isaanii immoo maaltu jira? Keessoo isaanii ikhwaaniyyummaa sanatu jira. Egaa duuba namtichi kun sunnaa nama diriisu fokkaateeti summii diriirse jedhan, summii diriirse jechuudha. Xayyib, amma jamaa'aan kun warri suruuriyyoota warri jedhamanu kun warra bid'aati, mubtadi'eedha jechuun itti murteeffamee jira. Jarri kanaa kun warra aqiidaa akka kanatti kunoo bishaan itti naqanu jechuudha. Akkuma kalaama isaarraa kunoo mul'atu jechuudha. Aqiidaa jechuun bu'uura jechuudha. Kan yoo inni tole hojiin biraa tolu, yoo inni bade hojiin biraallee badu jechuudha. Kan silaa duuba ergamaa Rabbii birattis alayhi salaatu wassalaam atbaa'ota birattis bakka guddaa, darajaa guddaa ka qabu sana jechuudha. Kunoo akkanatti ijoollee yookaan shabaaba kutuba aqiidaa irraa dantaa warra dhabsiisu jechuudha jarri. Warra kan jaraadhaa fiqhal waaqi' waan jedhamu, waan ammaatti, waan amma deddeemu kanatti ijoollee kan hidhanu jechuudha, shabaabota kan hidhanu aqiidaarraa fottoksanii of jala yaasanu jechuudha. Warra mubtadi'eedha, wanni inni jedhe hedduudha, wanni jararraa dhufes hedduudha. Bakki jarri itti warra sunnaa kaallafan bakka hedduudha. Nama hedduutu walitti qabe. Isa kana asitti Sheekh Abu Furayhaan kunis kitaaba kana keessatti mukaalafaa. Jara kanaadha, akkasuma mukaalafaa namticha kanaadha dubbatanii jirani, ilaaluu danda'ama. Laakiin sheekni maal jedhani waa'ee kanaa irratti? Sheekni gaaffii kana gaafatamanii, "Famaa huwa tacliiqu fadiilatikum alaa hada alkalaami?" jedhameeniin. Dubbii kana irratti maal jettu isin yaa sheekaa jennaan, sheekni "Hunaaka unaasu yuzahhiduuna fi tadriisi alcaqiidaa" jedhan. Bari namootanii aqiidaa barsiisuu irraa yeroo nama dhabsiisantu jiru akka namticha kana. "Wayuzahhiduuna fi kutubi salaf", kutuba salafaa kunoo kan irraa yeroo nama dhabsiisantu jiru. "Wayuzahhiduuna fi mu'allafaati a'immati lislaam", mu'allafaa imaamowwan warra muslimaa irraa kan yeroo nama dhabsiisantu jiru jechu, kan ofiitti nama hidhuu jedhaniiti bar. ويريدون أن يصرفوا الناس إلى مؤلفاتهم، مؤلفات كان ofiitti nama deebisuu kan fedhantu jiru. "هم وأمثالهم", mu'allafaa isaaniitiif nama isaan fokkaatu, "الجهال", warra wallaalaarra mu'allafaa isa jarri kaa'anu san kitaaba isaaniitti nama deebisuu kan barbaadan jechuudha. Isaanii fi namni isaan fokkaatu wallaalaarra. "ومن دعاة الضلال", warra jalinatti nama waamurra mu'allafaa jara kanatti nama hidhuu barbaadu, namatti deebisuu barbaadan. "هذا القائل من دعاة الضلال" يعني شيخني حفظه الله، namtichi kana jedhu kun warra jallinatti nama waamurraa. "نسأل الله العافية. فيجب أن نحذر من كتاب هذا", kitaaba isaa kanarraa eeggachuun dirqama nurra jiru. "وأن نحذر منه", irraa nama eeggachiisuun illee dirqama nurra jiru. "وأذكر لكم أن الشيخ محمد أمان الجامي وفقه الله قد أملى شريطا كاملا على هذه الكلمة، أن كتب العقيدة نصوص وأحكام". Isaa namtichi kuni kutubni aqiidaa nusuusaa fi ahkaama kan inni jedhe kuni, duuba Sheekh Muhammad Amaan immoo "أملى شريطا كاملا", shariixa kaaseta guutuu ta'e dubbatanii jennaan jira, jalaa waraabamee jira jechuudha. Kaaseta guutuu dubbatanii jiran jechuudha. Sheekh Muhammad Amaan Aljaamiin rahimahullahu ta'ala kanan isinii dubbadhaa jedhani ka Sheekh Saalihiin. Sheekh Muhammad Amaan Aljaamiin kaaseta guutuu irraa dubbatanii jiranii kalimaa namtichi kun akkana jedhe irratti. "رد عليه", Sheekh Muhammad Amaan irratti raddii godhe, "ردا بليغا", irratti deebisuu likkaa gahaa ta'e. "فعليكم أن تبحثوا عن الشريط", shariixa sana bahasaamee barbaadadhaadhan. "وأن تنشروه بين المسلمين", دون مسلمات دريسا، "حتى يحذروا من هذا الخبث", خبيث "من هذا الخبث" يجب، "حتى يحذروا من هذا الخبث", خبث خبيث. طيب، namticha ajaa ta'e kanarra akka eeggatuuf namni jechu, yookaan immoo ajummaa kanarra, fokkina kanarra akka namni eeggatuuf. "ومن هذا الشر الوافد إلى بلاد المسلمين", sharrii biyya muslimaa dhufe kanarra akka namni eeggatuuf jecha. "نعم، هذا شريط قيم جدا", shariixni kaasenni Sheekh Muhammad Amaan Aljaamiin waraaban sun jechuudha guutuuni, duuba kaaseta bareedaadha akkaan jechuudha. "جزا الله خيرا شيخنا", rabbi sheekha keenyaaf galata guddaa haa galchu, الشيخ محمد أمان الجامي، "ونصر به الإسلام والمسلمين", muslimaa fi islaamallee rabbiin isaaniin haa nassaruu jedhan sheekni. "لماذا نستورد أفكارنا", gaafa kana ni jiru jechuudha sheekni. "لماذا نستورد أفكارنا من الخارج?" jedhu Sheekh Muhammad Sheekh Saalih Alfawzaaniin. Maaliif yaada kan keenya, fikiraa kan keenya khaarijarraa maaliif finna nuti? "لماذا نستورد من محمد سرور زين العابدين في لندن", لندنين كان جرو، أو غيره, تكا بيا براكيسا كان جرو، "هذه الأفكار", فكرة كان مالي في سراء أسفنا مع علماء نبران جران. "لماذا لا نرجع إلى الكتب التي بين أيدينا?" كتب يدو كين يجرو تمان ديبين، "من كتب السلف الصالح", كتب سلف صالحات تمان ديبين كفندرج كين يجرو، "وكتب علماء التوحيد" تمالي فين ديبين، "التي صدرت عن علماء", علماء را كان أرقمت، "ولم تصدر عن كاتب", barreessaa gaazexaanyaarraa hin argamne. Kutubni duuba gartanii gaa kutubni tawxiidaa, kutubni salafaa, "أو مثقف", takkaa'u nama colle colle af colle isa jedhan kana gaa, nama duuba gartanii gaa "لا يدرى عن مقاصده", yaanni isaa kan hin beekamne jechuudha, maalitti yaadeen kan hin beekamne, collummaadhuma afaaniitii kan waa dubbatu kan. "ولا يدرى أيضا عن مقدار علمه", hammam beekaanillee kan hin beekamne jechuudha. Maaliif isa akkanaarraa fuudhamaa? Kutubni aqiidaa fuuldura keenya jira kunoo. Kutubni salafaa jechuudha. Kutubni culamaa'ii tawhiidaa kan ilmiidhaan beekaman. Maaliif duuba isa lafatti dhiisne? Warra akkanarraa maaliif dubbii xollobuudhanna nuti? الرجل محمد سرور بكلامه هذا، dubbii isaa kanaa، يضلل الشباب، shabaaba jal'isuutti jira، ويصرفهم عن كتب عقيدة، كتب عقيدة صحيحة shabaaba garagalchaa jira، وكتب السلف، ويوجههم إلى الأفكار الجديدة، yaada haaraa wahii tijara qajeelchaa jira، والكتب الجديدة، kitaaba haaraa tijara qajeelchaa jira. Kan biraa lafaa kaa'uuf deema namtichi، التي تحمل أفكارا مشبوهة، kan baadhatu jechuudha fikraa duuba gartanii ka shakkahamtu kanatti duuba gartanii ka jara qajeelchaa jira. كتب العقيدة آفتها عند محمد سرور، محمد سرور biratti، أنها نصوص وأحكام، نصii ta'u أحكام ta'u kana rakkinni isiidha isa biratti jechuudha. فيها قال الله وقال رسوله كانت تجرى، وهو يريد أفكار فلان وفلان، نمو يا بلوتي في بلو فدا، لا يريد نصوصا وأحكام، نصي سنفدو أحكام سنفدو. فعليكم أن تحذروا من هذه الدسائس الباطلة. Aboo duuba eeggatuun isinirra haa jiraatu dasaa'isa baaxilaa kan baaxila dhokatee isin seenaa jiru kana, waan akkanaarraa duuba eeggatuun isinirra haa jiraatu. التي يراد بها صرف شبابنا عن كتب سلفنا الصالح، kan isiidhaan fedhame jechuudha shabaaba kan keenya kutuba salafaarraa garagalchuun. الحمد لله نحن أغنانا بما خلفه لنا سلفنا الصالح من كتب العقائد. Nuti dureessa waan salafoonni kan keenya warri gaggaariin nuu hambisaniin jechuudha kitaaba aqiidaarraa، وكتب الدعوة، وليست بأسلوب جاف كما زعم هذا الكاتب. أسلوبني كتب عقيدة كن كان علماء لفنو خان كوني كان جارين دالجسان كوني karaan isaadhaa karaa goggogaa miti bar akka namtichi kun jedhu wanaa miti jechuudha. بل بأسلوب علمي، karaa cilmii taheen jechuudha، من كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. Kitaaba rabbii irraa kan fuudhamte laa kutubattiin sunnaa ergamaa rabbii irraa kan fuudhamte dha bar. أمثال صحيح البخاري ومسلم، fakkaataa sayya Bukaarii irraa kan fuudhamte, sayya Muslim irraa kan fuudhamte، وبقية كتب الحديث، kutuba hadiisaa kan hafe irraa kan fuudhamte، ومن كتاب الله تعالى، kitaaba rabbii irraa quraan irraa kan fuudhamte dha bar. الذي لا يأتيه الباطل، kan dharritti hin dhufne، من بين يديه ولا من خلفه، fuulduraan dudduubbaanis wani sanas ta'u kan hin jirre achirraa kan fuudhamte bar. ثم كتب السنة، kutuba sunnaa irraa kan fuudhamte eegantana ammoo مثل كتاب السنة لابن أبي عاصم، كتاب السنة لابن أبي عاصم كان فورمت فكينياف، والشريعة للآجري را كان فورمت، والسنة مو كتاب السنة جرم لعبد الله بن الإمام أحمد، عبد الله الإمام أحمد را كان فورمت لبر كتاب من كان جرون كن. وكتب شيخ الإسلام ابن تيمية، كتاب الشيخ الإسلام ابن تيمية را كان فورمت، وتلميذ ابن القيم، درساسة ابن القيم را كان فورمت، وكتب شيخ الإسلام المجدد محمد بن عبد الوهاب كان را كان فورمت. فعليكم بهذه الكتب، kitaaba kana qabachuun isinirra haa jiraatu، والأخذ منها، irraa qabatuun irraa fudhachuun isinirra haa jiraatu. Aboo namtichi kun akka kitaaba aqiidaa kanarraa akka inni isin hin deebisne jechuu namtichi jal'ataan kun. فإذا كان هذا القرآن جافا، gaafa quraanii goggogaa tahee jedhe، والسنة جافة، duuba hadiisnis gaafa goggogaa ta'e، وكلام أهل العلم المعتبرين، كلام علماء ور إلى لمنورا جفاف، gaafa goggogaa ta'e، فهذا من عمى البصيرة، jaamina aqlii irraa inni kun. Eega quraan rabbii goggogaa yoo ta'e, sunnaan goggogaa yoo ta'e, kalaamni kun kalaama laafaa miti bar, kalaama jabaadha bar. Warri duuba namni gurguddaan Ibnu Albaaniin faa رحمه الله تعالى jecha kana namni muslimaan jedhu jedheedhan kalaamni kalaama kufriiti bar. Yoo kun egaa quraanni yoo goggogaadha jettanii, hadiisni goggogaadha jettanii, ammoo duuba gattanii dubbiin ulamaa'ii warri ilaalamanu kun dubbiin isaaniis yoo goggogaa tahee jedhe bar, inni kun jaamina qalbiiti, qalbii namtichaa jaame boo. كما قال الشاعر: قد تنكر العين ضوء الشمس من رمد وينكر الفم طعم الماء من سقم. Akkana jedhamu shaa'ireen, ijji kun ni mormiti jedhe ifuma aduu kan aduudhuma akkasitti addunyaadhaa ibsaaru kanayyi duuba lakkii boo aduun ba'an jirtu addan baanee jedha. Maaliif kun من رمد iidha bar, aduun bahuu diddeennaanii miti, ija isaa dhukkubaa jiraara. وينكر الفم jechuu afaan illee ni morma طعم الماء jechuun duuba dhadhammii bishaanii, bishaanuma mi'aahaa kana, bishaanuma qabbanaahaa kana iyyii namtichi immoo dhukkubsataara, obaa dhukkuba aboo bishaanuma kana bar mi'aahu jedha, bishaan kun akka madhaaha jedha. Rakkinni bishaanichaare rakkinni afaan namtichaati jechuun. Dubbiin akka kana jechuudha. Walcaqiidatu laa tu'khadhu illaa min nusuusi ilkitaabi wassunna. Silumattuu aqiidaan nassii kitaabaatii fi hadiisaa irraa malee hin fuudhamtu. Laa min fikri fulaani wa allaan, kanarraa hin fuudhamtu jechuudha. Egaa gaaffii duraa keessatti akkuma ilaalle kaane, namtichi Muhammad Suruur jedhamu kuni akka inni duuba waahii tawxiidaa akka inni itti laaffisu jechuudha. Kutuba aqiidaa akka inni itti giroo dhabsiisu jechuudha shabaabota. Akka shabaabni kitaaba kanarraa giroo dhabanu akka inni taasisu asirraa baruu dandeenya jechuudha. Waahii aqiidaa ilaalchisee innummaan kunuyyuu gahaadha jechuudha. Xayyib, lammaffaa isaadha. Namtichi kun maal jedha laata? Yaquulu Muhammad Suruur Zainul Caabidiin fi kitaabihi Manhaj al-Anbiyaa'i fi ad-da'wati ila Allah: لو أن قوم لوط قالوا لا إله إلا الله لا تنفعهم ما داموا مصرين على معصيتهم jedha. Qawmiin Luuxii jedha kitaabuma ammaa keessatti, otuma laa ilaaha illallah jedhanii jiraatanii silaa isaanin fayyaduu laa ilaaha illallah, waan isaan macsiyaa sana irratti dawwamanii jiraatanuuni. Amma namtichi kun namticha jechuudha gartanii ummata kafarsiisu jechuudha, beekta, macsiyaadhaan mazhaba khawaarijaa qaba jechuudha asiin. فما رد فضيلتكم على هذا الكلام jedhameen kaa sheekaan. Mee kalaama kana irratti maal deebistu innaan, قوله إن قوم لوط لو وحدوا الله، قوم لوط وتكاني tokkichummaa Rabbii itiqaada ta'anii je'ani، لم تنفعهم isaanin fayyadu، ما داموا على اللواط، liwaaxa irra waan isaan jiranuun isaanin fayyadu jechuun kun، هذا كلام باطل jedhaniin, kalaama baaxila kun. لأن اللواط لا شك أنه جريمة. Liwaaxiin dhiirri dhiira bira gahuuni, abo, inni kun wa tokko shakkiin tokko illee hin jiru, badii badiidha achiiti jechuudha. وأنه كبيرة من كبائر الذنوب، wanjala guddaa wanjala gurguddaa irraayi، والعياذ بالله. ولكن لا يصل إلى حد الكفر، garuu kufriitti hin gahu malee, macsiyaadha, kufrii biran gahu. فمن تاب إلى الله عز وجل من الشرك، namni shirkii irraa yoo toobate، ولم يقع منه شرك، yoo shirkiin irraa hin argamne، ولكن وقع منه جريمة اللواط، badiin liwaaxaa kun yoo irraa argame, haa argamuu fi miti, yookaan argamuu ta'e macsiyaadha mire، هذا يعتبر قد ارتكب كبيرة من كبائر الذنوب، wanjala guddaa yaabbate jedhamaan jechuudha. لكنه لا يكفر، hin kafaru. فلو أن قوم لوط وحدوا الله عز وجل، otoo Rabbiin tokkichoomsanii، وعبدوا الله وحده لا شريك له، otoo Rabbiin qofa عبدا، ولكن بقوا على جريمة اللواط، badii liwaaxaa irratti hafani، لكانوا فسقة، warra faasiqa ta'an jechuudha, xaa Rabbi irraa warra ba'e، مرتكبين كبيرة من كبائر الذنوب، warra wanjala gurguddaa yaabbate ta'an jechuudha. يعاقبهم الله عليها إما في الدنيا وإما في الآخرة. Rabbiin isaan qixaaxa liwaaxa kana irratti jechuudha, takka addunyaa keessatti, takka aakhiraatti. أو يعفو عنهم، takka Rabbiin isaaniif dhiise. لكن لا يكفرون، hin kafaranu malee. الله تعالى يقول: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. الله inni araarama in araaramu jechuu duuba gattanii ka isatti sharraksiifamu. Nama osoo Rabbitti sharraksiisuu du'e Rabbiin in araaramu. Waan shirkii malee immoo jiru duuba gattanii, waan shirkii gadi، ما دون ذلك، waan shirkii gadi Rabbiin ni araarama abbaa fedhe jedha. Kunoo waan shirkii gadiiti garee kun waan shirkii gadii keessa jira jechuudha. وفي الحديث الصحيح: إن الله عز وجل يأمر يوم القيامة أن يخرج من النار من كان في قلبه مثقال حبة من خردل من إيمان. ربي سبحانه وتعالى guyyaa qiyaamaa ni hajaja ibiddarraa bahuu jechu, namni qalbii isaa keessa jiraate jedhe mithqaalli habbaadha, miizanni firii duuba gattanii gaa ija sanaabiirraa itaate, iimaana hammasii namni of keessaa qabu duuba ibiddarra akka jarri bahanuu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa hajaja jechu. Akkasuma أن يخرج من النار yoo jennellee baasuu jechuudha ibiddarra. أخرجوا من كان في قلبه akkana jedha Rabbiin, nama qalbii isaa keessa misqaala habbaan jiru iimaanarraa, misqaala habbaa khardalirraa itaate, namni iimaana hammasii qabu duuba gattanii kaa ibiddarraa baasaa jennaan akkasitti ibiddarraa baafamuu jechuudha duuba. ويراد بهم أهل التوحيد. Dha warri kun warra kam jennaan, warra tawxiidaati. الذين عندهم معاصي ور معصية قبو ودخلوا بها النار مع سياسة كان بالدسين جتشو يعذبون يعذب من ثم يخرجون من النار بالدر بهني ثم يخرجون من النار بتوحيدهم سببا توحيد قبنوف وعقيدتهم سببا عقيدة سانيتي جتشو. فالموحد وإن دخل النار وتملي بالدسين لا يخلد فيها بالدكيسة هم بفمو وقد يعفو الله عنه ربي دي فما قد فيه ولا يدخل النار أصلا تكتك موجج ربي دي فما قد في جنان تسمت يومو سينو ربجت ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء جاكن ربي. فهذه الكلمة كلمة جاهل دبين كناكن دبي والرولالاتي وهي أحسن ما نحمله عليه كلمة جاهلاتي وجنة دبي ساكن رقب سيمنه الربريدا وان رتقب سيمنو تيجون أحسن ما نحمله عليه الجهل الربريدا وان رتقب سيمنو جهليدا أبونا متشكو ولا لا هاجن نجتون الربريدا دبي نكس والجهل داء وبيل ولا لم منكني وكوبا جتولا جماعة كوبا جماعة بر كوبا لافان سين والعياذ بالله. وهذه آفة كثيرة آفة كثير من الدعاة اليوم كن مو ولا لم يكن مو آفاتي دعاتوتا هدو تهيتي جتشورا هرانتا الذين يدعون إلى الله على جهل خر ربيتي كيامان جتشور ولا لمنما والجنين يقعون في هذا كان كيسات أرقمان جتشور ويكفرون الناس بدون سبب سببتكم ملينا ما كفرسيسو ويتساهلون في أمور التوحيد أمر توحيدا كيستي دوبغتني ني تساهلته جتشور نلافسو كن ركنا هذا جرو جتشون. انظروا إلى هذا الجاهل ميلالا ولا لا كان أنت ولا لا كان جتشو دوبا. هذا الجاهل يتساهل في أمر العقيدة أمر عقيدة كيسة لافسة ويعظم أمر اللواط أمر اللواط أمون جبس أيهما أشد سكمت الرجبان ها؟ هل الشرك أشد من اللواط أشد؟ يرو مقارنة قون يجون شركي تجبانا ولواطة تجبانا نسأل الله العافية. ربين كلنا جت رجعتنا كربنا قانو قولوا إذا وري كن سروريوني ورا كسيت دوبا قتني كمعصيالاني هيه أمتك فرسيسا أولو بيتو ورسنا بر قافي سدفارة مال دريات. ما هو الموقف من هذا الكتاب منهج الأنبياء السابق الذكر؟ مالي هجنون نتقابل كتابك أنا كيستي هل دوبا gurguramuun isaan bakka haa bitamuun isaan bakka haa waan jedhu kabeeytani kitaaba kana jechu jennaan maal jedhan sheekni tushakhasu al-amraadu allatii fi al-kitaabi jedhan tushakhasu al-amraad allatii fi al-kitaab dhukkuba kitaaba keessa jiru kanatu ayyanama jedhan awwala dhukkubni isaa kana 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 jedhamee mire akkasii bar awwala amma beektan innaa hakimatti geessanii dhukkubsataa kan dhukkubni kan kee bakka kana jedhee achi ka'ee ilaaja godhaa mitiire awwala kunoo tashkiisa goone dhukkuba kitaaba kana keessa jiru kunoo dhukkubni isaa kana kana jenne kun akkasitti ayyanamee wayuxlabu saxbuhu min almaktabaati jechuun maktabaarraa akkasitti immoo duuba galtanii saxbiin fuuchuun jechuun barbaadama jechuudha gaa wamancuhu min addukhuuli almamlaka mamlakaatti seenuun illee dhowwama jedha duuba mamlakata alarabiyyata assacuudiyyaa kitaabni hin taane kitaabni aqiidaa faasidaa qabu duuba achi hin seenu xarasaha allah وحفظها من كل سوء ومكروه بمكة بيا كشيت ربي شهاتيسو بيدوب قرتني كعقيدا صحيح كيست برتمو عقيدا صحيحا كيست ديرير فمو عقيدا دوب قرتني كان فعل سمو إراد أرقم بر أكموت ما تيجو بدعان أكموت ما تنوى موتما اللي أفراني وجته وتما اللي نمي لوكته كان وجته تي كتابة عقيدة فاسدة اللي وتما نمني توكتوكتي لوكته barri cufate kan qara'ullee osuma jiraate akka mootummaatti garuu duuba galtanii hin dhowwama jechuudha. Rabbi jala haa tiksu. Egaa duuba warri suruuriyya warri jedhaman kun warra namticha kanatti hirkifamu jarri kun immoo warra akkanaati aqiidaa keessatti duuba warra tasaahula qabanuu duuba ofumaa isaaniitii jarri khalxiidha suufiyyummaa wanniidhaa fi ikhwaaniyyummaadhaa fi duuba galtanii salafiyyummaadhaan wal makan jedhan jarri siluma keessoo isaanii jechuudha. Duuba galtanii egaa uffanni ni jaratti aanu ikhwaaniyyummaa inni gubbaa inni irra keessaan namni margu salafiyyummaadha jechuudha. Kanaaf namni itti gahuu dadhabaa. Egaa warri kun immoo biyya keenya kana keessattis warri aazaa ta'an warruma akkanaati jechuudha. Warra ikhwaaniyyummaa isaanii, suufiyyummaa isaanii uummanni beeku, jara kana silaa uummanni beeka rakkoon qabu. Warra kaan immoo ebelu kunoo warra sunnaati, areeda dheereffata, surree gabaaffata, maaloodha jedha. Subhaanallah, akka kanatti uummanni baay'ee jaraa wajjiniin taa'abaa jira, cinqamaa jira. Uummanni kun maqaa sunnaatiin bid'aa geggeessu, ummata irratti illee sunnaadhaa fi bid'aa wal maku. Kafaana Allahu sharrahum wa hasbuna Allahu wa ni'mal wakiil, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama ajma'in.